Min inaa'in waahidin irraa dhiqanna. Min aljanaabtaa irraa dhiqanna. Takhtalifu aydiinaa haala harki keenya wal dhabduun. Su'uudan wa hubuuxan jennaan. Jaarsaa jaartiin bakka takka dhiqatuun humaan qabu. Waan ifa gaara wal hin eeyneen jechu. Muttafaqun alayhi. Muttafaqun alayhi. Wazaada Ibnu Hibbaana. Ilmi Hibbaanidee immoo. Wataltaqii. Wataltaqii aydiinaa harki keenya gaaf gaaf wal qunnamti su'uudan wa hubuuxan. Weelkaan tokkorraa jaarsaa jaartiin dhiqatuun falaa ba'asa jechuudha. Aaya. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال. Abaa Hureyraan akka jiru. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin ni ja'a. إن تحت كل شعرة. Jala kulli rifeensaattu. جنابة. Janaabatan janaabtaatu jira. فاغسلوا الشعر. Faghsilu sha'ra wal bashara qaamaa rifeensaa huu dhiqaa jechuudha. Jala kulli rifeensaattu janaabtaadhaan jira. Qaamaa rifeensaa huu dhiqaa. Hii. رواه أبو داود. Abaa Daawudii odeeyse. والترمذي وضعفاه. Wada'afaahu isaan lachuu ni da'iifsan. Laakin lahu shawaahidun yuqawwiihi min hadiisi sunani jechuudha. Qaamaa rifeensa qulqulleessuun dirqama. ولأحمد عن عائشة رضي الله Wali Ahmadiif ni jira immoo Aishaa irraa fuudhee. نحوه. Naawuhu kunoo dubbii fakkii dubbii kanaa ma'anan duuna lafzi kanaarra gala. Qaamaa rifeensa qulqulleessuun dirqama. Qaama irraa hammi qeensaa takka yoo hafe janaabtaan irraan fuudhamne salaanni isaa fayyaan ta'u, ibaadaan isaa fayyaan ta'u. Hadiisa Ahmadii irra ga'a. Hadiisni hasanun lighayrii jedhama. Hujjaan ni godhamaani. Wanni inni firdii godhu immoo ahkaamni isaa qaamaa rifeensa qulqulleessuun dirqama jechuudha. Haaya. وفيه راو مجهول. Raawii wallaalamaa jira. Tanaafuu daciifa ta'e kadabree walii gar.